Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Dhukkubbii. Barreessaan Diyaaqoon Eenyudha. Kutaa 8ffaa Halkan hin Bariine. Gooftaan keenya yaa'ii isaaniin duuti isaaf ni ta'a jedhamee seera malee ergatti murtaa'e booda yeroon halkanii hafe yeroo dhiphinaa ture. Hangafoonni lubootaa hirmaatota walga'ichaa akka seeraatti hin geggeessine ture. Yeroo sanatti tufaa mataa isaa rukkutaa, garboonnis qaballaan isa rukkutaa fudhanii deeman. Namoonni isa qaban itti qoosaa isa reebaas turan. Kan biras waan baay'een isa arrabsaa isa irratti dubbachaa turan. Kanneen biroos kaballaan isa rukkutaa, ya Kiristoos kan kaballaan si rukkute eenyudha. Raajii nuuf dubbadhu jechaa turan. Wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 67 hanga 68, Wangeela Maarqos boqonnaa 14 lakkoofsa 65, Wangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 63 hanga 65. Akka aadaa isaaniitti hancufa namatti tufuun baay'ee nama salphisuudha. Durba tokko irratti abbaan ishee hancufa yootti tufe guyyaa 7 yeella'uun namarraa adda baate turte. Seera lakkoofsaa boqonnaa 12 lakkoofsa 14. Nama maatii obboleessa isaaf abbaa manaa ta'ee bulchuu hin dandeenye salphisuuf dubartittiin akka itti tuftus taasifamaa ture. Seera keessa deebii boqonnaa 25 lakkoofsa 9. Isaan birattis qofa osoo hin taane nu birattis hancufa kan tufnu waan nama jibbisu tokko yeroo agarru yookiin fooliin gaarii hin taane yeroo itti dhaga'amudha. Fuula namaatti tufuun garuu ibsituu tuffisa xumuraa fi jibbinsaadha. Namni itti tufames immoo hancufa fuula isaarratti fudhachuun waan baay'ee jibbisiisudha. Hancufni nama biraa hafuutii kanuma mataa keenyaa iyyuu afaan keenya keessa soo jiru akkuma liqimsinee afaan keenya keessa arga ba'es ni jibbina. Qaama keenya irrattis yoo bu'ellee yeruma sana dhiqanna malee hancufa koodhaa jennee hin dhiisnu. Halkan kanatti garuu nama ta'u qofaan osoo hin ta'in hangafoonni lubootaa fi waldaan Yihuudotaa garboota isaanii waliin fayyisaa addunyaa Kiristoos irratti wal duraa duubaan hancufa isaanii tufaa jibbinsaa fi tuffii isaanii agarsiisan. Dhaga'uuf kan nama dhiphisu yaa'ii dukkanaa kanaan hancufni tufamaa kan galgaleesse gooftaan keenya gooftaan hancufa isaa harka isaatti tufee arraba namicha duudaattiin tuquun arraba isaaf hiike ta'uusaadha. Wangeela Maarqos boqonnaa 7 lakkoofsa 33. Inni nama jaamaa ta'ee dhalate hancufa isaa qulqulluun dhokkee bukeessee adda isaa irratti ija hojjechuun gara cuubbaa seeliyoon deemiitii cuubami jedhee ija isaaf ibsee ture. Yihuudoonni garuu gooftaa hancufa isaatiin ija kennu ija isaa irratti xuraawaa hancufa isaanii tufan. Wangeela Yohaannis boqonnaa 9 lakkoofsa 6. Gooftaan keenya guyyaa namicha jaamaa hancufa isaatiin ija isaa ibsallee gara lafaatti gad jedhee tufe malee isa fayyisuufidha jedhee fuula isaa irratti hin tufne. Qulqulluun Efreem akkas jedha. Fuula keenyaaf kabaja kan kenne kan akka keenyudha. Ija namicha jaamaa yeroomsitullee fakkeenyummaa keenya kabajjee gara lafaatti tufte malee fuula isaa irrattis hin tufne. Gooftaa koo anaaf garuu fuula kootti anaaf tufii fedha kootiin kan hin cufe ija koos anaaf bani. Qulqulluun Yaareed waan balleessa osoo hin qabaatiin hancufa obsee akkuma jedhee gooftaa keenya irratti hancufni sun hundumtuu kan itti tufame balleessaa tokkollee osoo hin qabaatiin ta'uunsaa baay'ina obsa isaa nutti agarsiisa. Dugda koo warreen reebanitti maddii koos warreen areeda haadanitti hin kennee fuula koos warreen natti tufanii fi natti ga'isan jalaa hin dhoksine jedhame akkuma isaaf dubbatame gooftaan keenya hancufa sana hunda yerootti tufan yeroo tokkoof illee fuula isaa hin dhoksine. Raajii Isaayyaas boqonnaa 50 lakkoofsa 6. Halkan sanatti hancufa qofaan osoo murtaa'in gooftaa keenyaan deddeebbiin kaballaan isa rukkutaa mataa isaarras isa dhahaa turan. Qulqulluun Luqaas akkuma barreesse kan biraas waan baay'een isa arrabsuun isa irratti dubbachaa turan. Garboonni kun kan jiraatan mooraa hangafa lubootaa keessa ta'anis mooraa mana lubbummaa keessa jiraachuun isaanii amala isaanii fokkisaa sana isaaniin sirreessine. Amala fokkisaa haanaaf qiyyaaffaa ilaalaa isaan gooftonni isaanirraa waan tokkoon fooyya'uu waan hin dandeenyeef boorumtaa isaanii bichii fi gidiraan baay'een kan isa eeggatu nama dhukkubbii boqonnaa dhowwatanii reebaa fi raasaa bulan. Gooftaan keenya kan bulee mooraa qiyyaaffaa mana hidhaa lafa jalatti argamu keessa yommuu ta'u harkoota isaa gara oliitti hidhanii reebicha baay'ee isarra geessisan. Ijoonni isaa fi funyaan isaa burqaa dhiigaa ta'an.
Wangeelaawichi kan biraas waan baay'een isa arrabsaa jedhee kan dhiise kan na arrabse natti deebi'ee akka isatti hin taaneef malee gooftaan keenyas gurra isaatiin arrabsoo baay'ee fudhateera. Lubbuun koo arrabsoo fi dhiphina obsitee kan naaf ho'u nawwee garuu nan dhabee kan na jajjabeessus nan dhabe jechuun afaan raajichaan akkuma isaaf dubbatame gooftaan keenya arrabsoon lakkaa'amne nuuf jedhee baateera. Faarsaa 68 lakkoofsa 20. Arrabsamuun gooftaa keenyaaf guyyittii kana qofa kan isarra ga'e miti. Dirsaan Maahiyaawiin arrabsoonis guyyaa jimaataa qofa miti. Waggaa 3 guutuu arrabsan malee akkuma jedhu gooftaan keenya gatattiin dhaga'uun kan isaaf ta'u gurra waaqummaa isaan waggaa 3 guutuu nuuf jedhee arrabsoo baay'ee obsee dhagaheera. Waaqa ta'uu isaatiinis fuuldura isaatti kan isaan isa arrabsan qofa osoo hin taane bakka biraa ta'anii arrabsoo isaan arrabsan dhagahee obsaa ture. Beekaan mana kiristaanaa kan biraan immoo akkas jedheera. Gooftaan keenya arraba Yihuudootaan kan dubbataman dhukkuboota dubbii hammam simate. Ilma namicha muka soofuu yeroo jedhan ni jira, maraatuu yeroo jedhanis ni qabu. Hafuurri hamaasa qabeera yeroo jedhanis ni ture, yakkamaa dogongorsiisaa yeroo jedhanis ni jira. Galmee amantaa boqonnaa 1 lakkoofsa 20. Kana booda fuula isaa hidhanii kaballaan rukkutaa kan si rukkute eenyudha raajii nuuf dubbadhu jechuun isarratti ga'isan. Waaqa raajota keessaa tokko yoo taate raajii dubbadhu jechuun irratti dubbatan. Gooftaa ija hojjete ija isaa haguugan. Hundumaa kan beeku uumaa waliin wal dhokannaa taphachuu namni yaalu akkam gowwame. Raajichi Yoonaas dhufee osoo isaanitti himee maal qaba? Jechuumaaf jenne malee cubbuu hojjennee Waaqayyo kan nun agarre kan nutti fokkaatu hundi keenya garboota ija isaa hidhan irras waa tokkoon hin caalu. Yaanni isaanii ija isaa waan haguugneef eenyu akkas rukkuteen beekuu jedhaniitti ga'iisu ture. Gooftaa isaa immoo faatiin fuula isaa hidhan garuu harkoota hidhan dabalatee Waaqa hojjetedha. Namoota fuula isaa haguuganis kan beeku amma osoo hin taane gadameessa haadha isaanii keessa osoo jiranii isa durasidha. Dursee garaa keessatti osoo hin hojjetiin si beeka akkuma jedhee raajichis qaamonni koo osoo hojjetamiin ijoonni kee na argan jedhee akkuma dhugaa isaaf bahee hundumaa gadameessa keessatti ni beeka. Kutaa itti aanuun hanga deebinutti nagaa Waaqayyootiin turtii gaarii.